Galatoomaa. Maayikii yoo jiraatte lakkoofsa tokko barreessi. Meetti share nu godhe. Mee amma nama 13,000 kanarratti yaaboo jalqabnu. As jira. Qeerroo. Ah! Gaafii itti nuu kuftayyoo nama 13,000 wayii kana irratti. Ah, anis akkasin jedha kallattiidhaan obboleetti teennaani namni kunillee gana guutuu nama kana hunda qabanneellee hin teennu qajeelumaan obboleetti teennaan gara gaafii jirutti yoo ceetan waan isin irraa barachuu barbaaddan barattanii gara furmaataatti yoo deemne bareedaadha akka kiyyatti. Ayya, mee eenyu gaafata? Abdii anaa gaafata moo abdii cululleeti moo waan ofiiti? Rakkoon koo abbaan barbaaddan gaafadha. Abdii ijoollee ta'e isheen ta'e haadha faatees ta'e waan fi mushkila. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Yeroo jalqaba irratti galatoomi. Nullee wanni nama keessaa laallee sitti iyyannee nu fuudhii bira nu fuudheetti isuma kana sagaleen kee sirrii jira. Sirri jira, bareeda jira. Hedduu takka galatoomi. Warri kalee ijoolleellee aarsee ammallee aarsaa jira. Maamma bayaanati yeroo dubbattu mucayyoo irraa waan bartu bari malee waa'ee garee 120 maalii jettu kana domaa dhiiftee natti tola. Maaliif jennaan Sirrii miti, sirreessa yaani. Rakkoon qabu. Kanaafuu warri kalee waraanaan fuuna maaliin fuuna jechaa turtanillee tasgabbootanii amma dhufuu keessanii galatooma. Inni lammataa ammootiyyuu nuti kaleessallee ijoolleedhaan wanni kun bareedaa miti. Namaa jira nama bira deemtullee goonaa jennee afmiyyee fa'aa taanee jecha kun qeerroo itti himnee yaamnee guruppii finnee qeerrootti kenninee jechuudha. Maaliif jennaan namni tokko waan tokko gisee hojjetu fiixaan baasuudha malee karaa dhiisuun bu'aan qabu jecha maaf sangoone ammallee immoo hoo gaafii yookaan immoo waraana harkaan fuune yookaan ammoo bineensa harkaan fuune otoo furmaatatti irra deemtanii irra bareedaa tola. Rakkoo isiin qabdu waan isiin irra dabarte kanuma gaafattanii gara furmaata isiitti osoo deemtanii bareeda natti tola jechuudha. Laala hafarso gaafii rakkoo ishii qunnamee sababa ishiitiif jecha nama meeqaa wal dhabnee sababa ishiitiif jecha zannii nama hedduu walitti baduu dandeenya waan ta'eef nama Oromoo uummata Oromoo 14,000 kanarratti gaafii gaafanna. As guddisa qeerroo biratti. Mee qoftuun TikTok kanaan haa gabbuutu yookaan keessa nama naa teessu qeerroo dhifamaa jiru sagaleetti deebi'a. Kinooti guddisee jira guutuu. Hayyee, gaafii gaafanna waan ta'eef hanga dhumarraa hanga jalqabarraa ila hanga dhumaatti waliin turre waan ta'eef qoftu baga nagaan rabbi si baase obboleettii teenyaa amantallee adda qabaannus nuti oromummaadha walitti qabna waan ta'eef baga rabbiin rakkoo san keessaa si baasee obboleettii teenyaa qeerroo bira si geessee sin jedha. Mee maaltu si qunname? Karaa kanarratti siif jecha nama meeqaan zannii walitti banne waan hin ta'in hin qabnu waan ta'eef maaltu si qunnamee siin jenna erga gibbii san keessaa baatee makiina irra si kaayan booda. Deebisii fi guutuu. Itti fufaa. Sagaleen dhaga'ama. Hin dhaga'ame, hin dhaga'ame. Hin dhagamaa sun. Hin dhaga'ama sagaleen isii. Ni dhagaman si bira haa teessu of guddisi ati. Kottu, kottu, kottu. Ayyee, amma dubbadha. Okay, of guddisi ati, of guddisi. Guddiseen jira. Qeeroo ati of guddisi. Guddadhee jira. Ustaaz Muhammad, akkaataan gaafii gaafatan Ustaaz Muhammad akkana godhi. Muhammad, fakkeenyaa fi nama hedduu irratti wal dhabe waan ta'eef asirratti namoota sagalee maal addeebi'a. Ne sirriidha sagaleen bare abdii. Ayyaa haasa'u. Sagalee xiqqoo isaan addeebi'u jira. Okay, amma amma sirri jira. Itti fufi. Ina dhaggeeffadhu quuftu. Sagalee kee dhaga'u jirtaami? Okay. Ka ishee tana osoo cufane, ka ishee tana cufamee isin qeeroo. Cufaadha bakka isii. Maamma Bayaam. Sagalee qannasaa yaani. Ati mute Jara godhi. sagaleen bareeda jira dhiisaa kaa walaas sagaleen bareeda jira homaa isin jeeqaan jiran waan ta'eef waan gaafachuu barbaaddan waan jirutti haa deemnu malee sagaleen isii mute irra jirti. Meesha ka Muhammad amma garreerra qoy. Okay, laali quuftuu uummanni Oromoo hundi siif cinqamaa ture. Hundi namaa asirra nama halkan lama soorratintu jira. San keessatti namoonni motora si erganii Usumee fi Muzammil. Keessattuu Muzammil jechuudha. Muzammili araba sanatti beekaa hiriyaa kiyyaa wajjin hojjanna jedhee moshawara si erge jechuudha. Moshawarri sun si fuudhee mallaqa illee fudhate. Booda immoo namtichi narraan kaasuu birrii wayii narraa qaba dheetiniin xiqqoo birrii dabalaa nama gaafate. Achirratti namoonni hedduu Muzammiliin hattuudha. Arabbichi waan takka sin gaafanne. Achi miti abdi. Ooyi Abdi kaa achi miti. tartiibaan deemna. Achi miti laala achi miti achi hin gahin achi miti laala dubbiin achi miti abdi bakka itti kaate abdi osoo birrii sanitti hin kutin yeroo birrii galchina osoo birrii hin galchin dura yoo mee bar kanaafin anaa gaafata jedha bar. Quuftu hoggaanii fi mushaawara siirra si kenninee makiina irra si kaayan nama ati bira deemtu Namticha kana bira namaan si garuu geessuudhaaf maali location itti kennine. Mee mute qabadhaan namni kun Namticha kana mute qabadha daala. qabadha. Ati mute Mute qabadha qabadha. daala. Mute qabadhu gaati. Mute qabadhu. Shebboni ati mute qabadhu. Mute qabadhu bareeso. Way miira keessaa bahi gaafi gaafannaa. Amma ela Dubbiin wanna as godha jirti osoo gaafi. Way wanna godha mute Ustaz qabadhu. Muhammad Ustaz Muhammad Namni biraa Ustaz gaafa. Muhammad afamee hundi Mee keessan waan jal'isa haati waan faatee haa mee gaafattu. haati haati baatee Ustaz Muhammad ati jedhiisi. Ustaz haati faatee haa gaafattu isin hundaa dhiisa haadha faatee wanni gaafattu jiraatte gaafadhu. Ani wanni jechuu barbaade Haati faatee haa gaafattu kuuwwan mute haa qabatu baarakallahu fiikum. Maali wanni akkana qiqiqiqi jedhu kun? Sagalee mucayyoo gadi hir'isa. Sagalee isin biraattu ceeqaa qeeqaara waan ta'eef sagalee mucayyoo gadi mute godha. Sagalee hir'isa. Sagaleen takka hin jiru uummata keenya. Indooma Amma Oromoo bareeda. keessaa wayii waan Amma amma sirraa amma sirraa eekidho sagalee isii gadi buusa haga dhuma. Ishi itti fufa. Ila wanni an jechuu barbaade takka dura luftee takka dura dhufteessanii Haadha walumaa baatee. galatti nuti guddaan kan nu barbaadaa turre kan nu eegaa turre mucattiin Eegimni nama haadha baate ta'uu qeerroo nama tokko galchi maakiin dhufa arti. Nama tokko Mee eenyutti maakii jala maakii yoo dhufte maakii jala nan buusa jalaa buusa Anin bu'a na buusaan bu'a. Anan bu'a kalas. maakii galchi. Qeerroo bilbila kan kee kana mute godhiiti hawwi kenniiti bakka hawwiin teessu sanaa taa'u ka quuftuu bira kaa'i ka quuftuuti naasan. Ma maal ta'e maa? Akka wayii godhataa jira bar gurri nu iyye. Maal ta'e? Meeta. Tokkoon keessaa laa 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 ka isii kana keessaa iyyuu baasaa ka quuftuu kana baasaa yookaan buusaa. No saniif saniif natti hin fakkaatu ka bilbila Haa fakkaatu. sagalee gara biraa ol kaasii galee waan achi dhagahamaa jiruuf. Ee sagaleen achi jira bar. Sagalee ma jiruu dhagaa isii dhuga isii keessaa baane Nutti amma deebi'a. Sagalee kennatu nutti ayi deebi'a. Amma gisee ati faatee dubbattu ayi deebi'a sii galee. Amma Amma sirraa jedhan. Amma sirraa. Amma sirrii jira. Ishi. Tole gara gaafii keessanitti deebi'a. Maakii mee nagarree waan argin galcha. Ani wanni jechuu barbaade yoo jiraate Iluu galchiin maakii yoo argite moderator qabda. Ishi. Nu hundinuuyyuu jechuudha mucattii tana nageenya mucattii tanaatiif malee kan dhimma dhuunfaa, dhimma jibbaa, dhimma waan biraa walirraa qabu tokko hin jiru kan akkasitti kaleessallee wal lolaa oolleef kadheen gaddallee taa'aa bulleef ka kaleessallee taa'aa dhaabataa taa'aa oolleef dhimma mucattii tanaatiifi ammallee kamtu dharaa kamtu sobaa kanaa sanii jenneellee isiillee ija namaa afoo dhaabuu interview godhuu. Kakachiisuu maal godhuu waan akkas akkasii sanillee ittuma dhiiftaniitiin furmaata isiidha maal akka taatu akkam akka dhaabattu eessa akka buutu osoo garasitti deemne irra gaariin ta'uu ammallee bifa haaraya mucattii tana garanaa garana oofuurraa garanaa garana buusuurraa waa'ima kana dhiiftanii seeftii isii nagaya isii waan isii barbaachisu waan san irratti yoo mari'anne hoo hon jedhaan. Bareeda, yaada gaarii. Yaada kanaan alaa yoo qabaattan as dhiyeessaatii gabaabsinee bira dhufna. Haati faatee walumaa galatti wanni darbee hamaas ta'e gaaris ta'e darbee jira, akkamitti muxayyoo sana jabeeffannee rakkoo ishee yoo qabaatte rakkoo ishee furuu dandeenyaa jetti. Walumaa galatti yaada kanaan addaa qabaattan baa gara mataa dubbiitti haa deebinu. Makii ol galcha jala kana jirti naa fakkaate. Dhageeffadha warri no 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 jettani. Makii ol galcha. Wena agarree bare Maagii afaan nambara tokko tuqi mee maagii nambara tokko tuqi. Warri no no dhageeffadha. Warri no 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 jettan jala kana teessaniiti. Haacaaluu Hundeessaadha. Qeerroo jirtuu irraa gara feerroo jirtuutti jijjiirtee miti jettaniiti. Nyaattanii garatti tisheertii isaatiin daldalattanii deebitanii. Isinii galee gatii kana ta'eef mucattii tana hadha yoo teessiftanii interview gootanii kamtu bada kamtu misha jettanii hamaa badaa yoo garaa guurtani yoo himte yoo dhiifte wannummaan isin gootaniif tokko hin jiru. Interviewn keessa wannummaa mucattii tanaa godhu hin jiru. Mucattii tanaa ka godhu yoo isii qarqaartanii hadha ijoollee tana bira gahuun isiidha. Qeerroo fi hawwii bira gahuun akka waan obboleeyyan tiyya bira geetteetitti qalbiin tiyyaaf qaamaa qalbiin tiyya na gammade an. Ijoollee tana bira gahuun jechuudha. Ijoollee dafqitee dafqa ofiitiin jiraattu waan taateef jechuudha. Mucattii tana karaa isii karaa isii jijjiirrutti karaa isii waan tokkorra geessinutti karaa isii sammuu isii qalbii isii fayyifnutti yoo itti fuufne hoo dhibee biraa itti dabaluuf yaada biraa itti dabaluudhaaf interview godhuun maaliif nu barbaachise? Saree miti. Miidhamtus, beeloftus, rakkattus taree bar. Rooba bar dheengaddaatiin barana eenyu facaafate? Hammeenya garaa nama fuudhuu kee sharri garaa nama fuudhuu interview bakka badii namaa bichaa dhagahuu bichaa maaliif sardamna? Waan isii fayyadu irratti yoo deemne.